Kalas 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 hin gallaayyu bakka kalas kalas hin gallaayyu kalas hin galla kalas hin gallaayyu bakka kalas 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 tuutuu tuutuu kalas kalas. Yaa ijoollee keenya yaa ijoollee keenya ka shammarranii ilmoo biyya isinirraa fagoo jirtu ammallee nama keessa isaa dhiira jechu joolle naatu barumsarra keeyriyyarra barumsa fudhadha keeyriyyarra barumsa fudhadha ijoollee keenya liibii amman seene an akka godhan hin beeku warroottan amshiir naan jettan kana bichaa beekan beeku ani waan biraa waan ummanni namaas kennu san hin beeku naaf galatooma ani hin beeku waan isin godhaa jirtan Akka isin itti galchuuyyu wallaaleetin taa'u jira yaa ilmaan Oromoodha. Nuti Oromoo bakkuma kamittuu rabbumman nu rakkise wallaahi. Biyyatti illee ni rakkanna, asitti illee ni rakkanna. Bakka lagattis ka rakkatu nuyi, biyya namaa keessa ka rakkatu nuyi, ka beela'u nuyi. Waanuma hundaanuu ka rakkatu nuyi bakka ijoollee keenya. Abaarsa qabna abaarsa guddaa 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 qabna. Abaarsa qabna ijoollee keenya abaarsa qabna rabbi nu haa sattaru abaarsa qabna. Yaa ijoollee abaarsa qabna. Abaarsa qabna yaa ijoollee Oromoo keessattuu dhalaan of eegaa yaa ijoollee. Yaa ijoollee dhalaan of eegaa. Yaa ijoollee rabbiin isin haa baasu wallaahi rabbiin jaarsa nagaa isin haa kennu yaa ijoollee keenya jaarsa akkanaa rabbi isinitti hin qabin yaa ijoollee namni garaan badaa rabbi isinitti hin qabin wallaahi wayii. Yaa rabbii kiyyati wallaahi ajaa'ibuma wallaahi. Ani kiyya macarrashaa maaluma na goota yaa rabbii kiyya mee eessan deema haati kiyya as hin jirtu haadha kiyya bira dhaqee hin ciisu obboleettii kiyya bira dhaqee hin ciisu mana namaa keessan jira osoo nan akkana jiru ta'aalee faanaan jedhani baadhadhee deema daa'ima kana mataan na dhukkube. Maal manaa wayya yaa rabbii kiyya. Ijoollee tiktookii isaa akka Ijoollee keenya ka dhalaadhaa jechu ijoolleen keenya ka dhalaadha. Yaa abboo yoo narra gorsa fudhanne eenyumarra gorsa fudhattan. Ka ijoollee qullaa viidiyoo fireendii akkanuma ijaazaa bu'anii aadi abarsan rakkoo hin qabu. Bar sila akkas ta'e nan qocca'u bar ijoollee. Sila akkas ta'e nan qocca'u bar. Bar silaa akkas ta'e nan qocca'u silaa fireendii ta'e nan qocca'u bar ijoollee ofiifin of godhe jedha ani jaarsi kiyya jedhee amanee bar. An jaarsi kiyya jedhee amanee bar ijoollee. Siif qabaa ture. Barreeffama namaan laaltuu tiktookii malee hin hordoftuu jechuudha. Tiktookii masanin itti barreessaa hayyee tiktookiin laalti. Yaw gara tiktokiin video waraabdee maal jetti osoo isiin media irra dhuftee wantoota tokko tokko hin dubbatin barreessaafii media irraa dhorgaa turre garuu mootuyyuu hin dandeenne. Itti barreessaa kaa tiktookii ma isiin laaltu saniin deema hundi keessan asliin si barbaada yaa'ii deema. Gurbaa report irraa goonaa biyyatti si galchinaa si barbaadaa jiranii yaa'ii deema yoo dhugaan galuu barbaade. Su'udii jirti Quebec biyyuma ati jirtu Su'udii kanatti ummanni kunoo haadha ilmoo hudduu qullaa isii mana keessa deemte ishii ta'e jijjiirattu ol baasaara. Viidiyoo makaan illee osoo taate viidiyoo isiin abbaa manaa keetii Quebec jettee mana galte. Karjii jirti. Karjiin. Keeyriyaa Keeyriyaa Arsiyya. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Muuziqaa cufi abbo. Sheen illee muuziqaa dhageeffata, subhaanallah. Kami ka muuziqaa banne? Hima ka. Lakki, wallahi muuziqaan banne, an karaa irra deemaa jira. Mucayyoon eessa Nuu jirti? karameelladha. Mucayyoon karjiin jirti, haadha ilmooti. Jaarsi qabame biyya galee birrii ergi jedhee birrii erguu dinnaan meeqaa suudhi irraa dawwalan yoo isii taate. Halo. Laakoo isa natti kennaa nama dhaqee. Waalaikum salaam. Maali mucaan? Eh. Ebeeki na bira Waan jirti bara nama. irra jiru amma jaarsaaf jaarsi wayitu viidiyoo wal gadhiisee karjii kana sanii sagalee isinii taarra galatoon. Karameella si bira jirti? Yaa'u na bira jirti, anarra osoo hin taane osoo isin ilmoo garaa qabdu beekaa beeki. Lakkoofsa isii kee beekitti Garuu lakkoofsa lakkoofsa hin qabu jetteedha. Ati ofii ka hiriyyaa kee taate ka lakkoofsa hin qabne maa inni ree? Asli bara amma Suleyman kaaseene bilbila isiin qabaa na jalaan kaastuu siin jedhe. Suleyman azala yoo jiraatte asli ergii bilbila. Suleyman. Lakki, lakki, an bira iyyuu hin dhaqa. Anarra Asli dalagaa ergii hin yoo qabu. azala jiraatte bilbila isiin. Anarraa kiiloomeetira 100 bira iyyuu hin dhaqa. Lakkoofsa isii na gaafadhaa natti hima. Wanni of ajjeestuuf illee hin jiru jedhan. Maali, karaa halaalaatii waliin turte, mucaa qullaa miti, waan fedhallee yoo gadhiise homaa rakkoo hin qabu, kun waan wannoo miti, wanni isiin of ajjeeftuuf illee hin jiru. Halaalaan waliin turte baras, isatu dayyuusa sammuun hin dalaydu. Waan akkanaa ka dalagu dhiirumaa, waan akkanaa kana dalaydu namni akkami dhiira jedhe itti dabalama? Tokkoffaa irratti wallaahi na dhibaa baran. Dhiira waan akkanaa dayyuusa waan akkanaa dalaydu namni dhiira jedhee akkamitti dabalama tokkoffaa? Inni amma kana booda haasoyna mee lakkoofsa intalaa naa kennaan dhaqee fuudhaan kiiloomeetira 100 rakkoo hin qabdu. Mucaa daa'ima isin loo taate dhuftee wallaahi daa'ima kiyya waliin manan teetti, haadha manaa kiyya waliin rakkoo hin qabu haga hojii argattu. Natti hima, lakkoofsi si fida. Suleyman kootu. Hin qollofaaniiti jame, qulfii hin qabu. Isumaa baala himata jara dhalaan. Suleymanii dawwala. Arsii waan akkanaa hin qabdu jarana, baalillee waan akkanaa hin qabdu, wallaahi shamaraaf kabaja qabdi. Kun yoo na qonnaaf bakka hojiitii dhufee achi galee akkana ta'e malee. Amma kana dhiisa, booda itti deebina. Akka gurbaa fidame intala fidaa, lakkoofsi fidaa, dhaqee fuudhaan rakkoo hin qabu. Wanni of ajjeeftuuf hin jirtu kanaaf jecha. Namni bira jirtan ammoo tasgabbeessaati gorsaa mucayyoo. Halaalaan bira turte, haraamaa miti jarana. Yoo gadhiisee qullaa gadhiise isatu sammuun isaa qullaadha. Nama awwaalanii, namoota zamana kana beektani, nama awwaalanii hobbaatii guddifatu jirti Oromoon. Nama dhugaa awwaalte, nama lubbuu qabu awwaalte, hobbaatii bakka silaa darban san guddisaa jirti Oromoon. Wallaahi dhugaa isiniin jedhaan. Baga isitti ka jedhu namni akkanaa dayyuusa, warri as jala deemtanii waan akkanaa kana deeggartan hundi keessanuu isaan garaagarummaa hin qabdan. Wallaahi dhugaa isiniin jedha, garaagarummaa isaan hin qabdan. Obboleettii ta'e osoo taate akkam goota? Namni halaala jaalala keessa waliin jira. Namni jaalala keessa jiru homaa argayyuu waliin godha. Garuu inni waan akkanaatiif bu'aadhaaf deemee kaasee achi ofu kun dayyuusa, rabbi isaa haa balleessu. Ana malaa isii fidaa, gaafadhaatii karameellaa gaafadhaatii fida. Dhaqee fuudha, rakkoon qabu obboleetti. Anillee obboleettii akkanaa waliin dhaladhe, obboleettii qaba. Haadharraa dhaladhe, dubararraa dhaladhe. Fidaati. Suleymaniin sun garam tare, lakkoofsa isii hin qaban jedhu amma. Wallaahi hin beeku, lakkoofsa fidaa irratti dhaqee fuudhaan. Ajaa'iba ba. Mucattiin abaarsa qabdi mara kana lakkoofsa isii qabu hundi as jalaa dhabamu. Sa'a tokko qofa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum Waalaikum salaam. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakkoofsa namitti ammaa sanii qabda. Salaam kii. والله إن كابو سليمان إن كاسو ميت سليمان دبلا. Urjishaa. Itti deebiteerti laabitti. Itti dawwali Suleymanitti. Urjishaa. Suleyman Amaani anutti dawwalaa qoy. Eh, halo. Tuqaara kuno. Warri mudii tara qabdan jalatti eega maqaan keeriyaa jedha yoo akka tasaa taate ka dhuftu taate. Live jirti jedha namoonni hedduu comment irratti deebitee jirti jedhan. Live jirti. Okay. Maa aboo tokko tokkii lama qabdi ree kunoo tokkoon. No irraa baate jedhu jiranii barreefi. Amma immoo namni hedduu. Lakki live irra hin jirtu ammoo. Irra hin jirtu ammoo. Kunoo nama as ilaalaa jira irra hin jirtu. Furmaanni maali jettan? Laakkoofsi koo Suleemaan Dawwallee irraa fuuna. Dhaynee fuuna hin cinqamina homaan taatu. Isiin nama sammuu qabu tokkoffaa nam daa'ima qabatee akkanatti daa'ima gurbaan dalagee itti qabatee gatee biraa deeme waliin dalagu wallaahi nama sammuu qabu nama fakkeenya namaa ta'uu qabdu iyyuu. Haganatti ammoo homaa of hin gootu. Laakkoofsi barbaadne Suleeman galtii kanarra turre garan fiigaa tare lakkoofsa argannaa muddama fiigaa tare. Asli waan isiin jette laal. Viidiyoo kiyya qullaa gadi si dhiisa jedhaa jedhaa jira. Akka inni gadi hin dhiisne viidiyoo kiyya qullaa tiktookii irratti gubaa jette tiktookii si deema Gadhiisee gubaa. bakkoon kaawwee. Gadhiisee bar. Salaamu alaikum. Asirratti waan gochuu Isiin tiktookii gubaa jedhaa jirti Waalaikum gubaa salaam fi warahmatullahi kaishii. wabarakatuh. Illa tokkokkii gubuu miti dhaggeeffadhaa. Tokkokkii qofaami. Dhimmi micattii tanaa aga biyyaa deemuu qaba jedhana. Ilma irratti dhiisee galee namoonni beeka biyya Su'uud Arabiyaa kanatti haga ilma guddisuun diqaala miti ilma isaa irratti gatee galee carraa Jarana irraa qabdee jaartiin jaartiin haga mucattii biyyaatti dafqisiisi. barbaadamuu qaba. Eerro mucattii dafqisiisi qoy. Ha? Jaartii dafqisiisi jara. An dafqisiisi maal beeka yaa Amma abboo isiin yeroo keeyyaa dhagaye danfisiisii miti ho'isiisi illee haa ta'u anamma wannan hin jedhu. Mucaa baale dafqisiisi maa isimaa jara keenya hin beekna mucattiin tokkoffaa irratti waan hin beekne keessa nan jedhina hundi keessa suuta taragaaggaati. Isii yoo taate jaartii dafqisiisi mucaa baale yoo taate inni biyya jira qabamee biyya galee Samiiraan nuu jechaarti. Isii yoo hin ta'in kabiraa yoo taate hin beeku kabiraa. Maqaan mu'ee jedha farsoo Moo'ee baalee tiktookii ka isaa jedhu isa mucaa. danfisiisi. Jaartii No jaartii dafqisiisi hin dafqisiisi beeku yoo mu'ee taate jedha maqaan bichaa. jaartii dafqisiisi hin ta'in dhiisa. Ani waan sanirraa waan an beekuuf dubbachuu barbaade ilmoo qabdi maali maali jennaani nu bannellee dhiifama. Laa Nama isii moo'ee baalee beekuu fi jedha. nama maqaallee beekutu nuu jedhaa jira hiyyeessi. Mee Abarra Samiiraa moo'ee baalee galchi jedha. doktor. Moo'ee baalee. Anyway, wanni isin godhuu qabdan jarana amma mucaa biyya isaa nu gaafadha ganda baalee yoo taate nuti baalee Laa ganda ijoollee baalee gaafadha keessa ganda namni irratti nama illee qofa falmii dhagaye. godhama. Moo'ee baaleetti osoo hin taane ijoollee baalee keessa namni jaartii ilmoo irratti gatee asii qabamee gale yoo jiraate dafqisiisin takka diimaa nagahuuti. Bes kan biraa hin jiru. Ijoollee baalee jedhanii namni maqaalee wanna jechuun yoo jiraateef kanuma jechuun barbaadaan yoo jara lamaan ta'e nan beeka dhiyeenyaan jaartii jaraatis nan beeka jechuun barbaadeeti. Samiiraa galchi doktora. Dhageeffadhu hafarsa hawaasi hima. Dafqisiisi miti sii galee dafqisiis baaleetii miti. Mucaan isaa miti laa. Dafqisiisi miti Isa kun ta'uu kabiraati. baannaan isa ta'uu baannaan Yaani dhiisee beekuu jira. dandeetti mucaa. Suuraa isaa sitti agarsiisu. Suuraa mucaa Agarsiisi mee kamin. beekuu dandeetta mumkin. Qoon ishee agarsiisa. Asli itti agarsiisu asli yoo barbaade ganda darba suuraa maa fidde jedhee. Asli. Agarsiisi asliin hin jiru mana nutti irraa masuula. Suuraa jaarsa nama asirratti hin agarsiisin qirxirii silkii namarraa kaasuu deeme. Suuraa mucaati wallaahi laziim suuraa mucaati warabbalkaaf agarteen beekaara asliin nama koraa. Laal mucaan kana wallaahi laziim asli dafqisiisii na guddise Laa achi kun kana mucaan dafqisiisii anuu wajjin mana galleen beeka. laa Dafqisiisii ani miti laa. jaartii Dafqisiisii miti. ijoollee Maqaa baaleeti ofkaadhaa mucaan jennaan ofiitiif dafqisiisi. Laa Doktoras dafqisiisii. dawwalee deebi'ame ijoollee karjii bira. Mucaan maqaa maqaan mucaa dafqisiisi. Laa kun ofiitiif hin dafqaniisi. Dafqisiisii miti laa. Dafqisiis ka biraati. Rifadhee Hussein mucaa baalee ka jaartii asii gatee galee jennaaniin dafqisiisi masee beektaa ani jaartii isaattu gizee takka takka akka maraattu dhuftee dubbatti jedhee nama biraa taanaan hin beeku dhiifame. Ofii mucaan ijoollee baale ta'e. Laa ka biraa nu hin beeknu. Wayne. Godhaa mucatti mucattii viidiyoo gad lakkisee jira bariilu wallaahi laziin viidiyoo mucattii kun amma sheeriin bichaa meeqa ga'ee jira sheer godhan uummanni addunyaa jirti si galee waan biraan barbaadu tuktuk irratti na haa gubanii jettee bu'aa jirti. Report report haa godhaniif share godha. Uummanni guruppii fa'aa godhaa. Oromoon guruppii irra share godhaa report irraa godha. Amma ma Kebeek silkii argadha jettaa? Ni dawwalaafi jedhee as eege. Gurbattiin tun hoo eessa dhaqxee ilma waliin guddisuu badde Usuleeyman asirra. Ijoolleen halkan jirti. Suleiman bakka akkanaa bari doktora maal taate ati guyyaa lamaatti fidee nagaa hin jiraadhu namni takka sin dubbisu jedhee ol deebisa. Maal jechuu? Ol Suleiman bakka akkanaa jala. Dhiyoo kana dhagahi takka wayii mucattii wayii na biratti mana arabaatti ajjeesan jennee jettee Usuleiman bakka Usuleimaniif Kebeekii waan gootan godhaa haqa mucattii sanii baasan nam mucattii tama lubbuun jirtuu dhabne ta duutee miti. Kebeek Usuleeyman silkii kaasu. Laa Suleiman yoona bakka fardaa jira qoy bakka farda farda seechoo faara yoona meeqa. Dhuguma siin jira bar doktora mucattii wayii bee taate arabni biratti nama ajjeese jettee dhuftee nutti himattee ayyee masuula Kebeekii fi Suleimanii. Abboo rabbeedhaan mucattiin gasti illee hin bantu barreeffama illee laaltu. Mucayyoon laayivii irra jirti ammallee. Laayivii jirti. Barreeffama sin laaltu gasti illee hin cufaa jira gasti isiif hin banamneef. Bakka Rabbi Rahmate yaa godhu deema koomentii jalatti gorsaan Waan eegama. Karameella qoy gargaarnu mucayyoon dhageettu na Qoy fakkaate. meesli karameella muti rakkasime. Wayye. Ati misinjaraan wal dubbisaa turree jette. Okay, egaa misinjara wal dubbisaa turtanii ammallee itti dawwaliin kaasti. Amma amma itti deebisi ofii isiitti kaasti. Hani osoo isiin laayiviin seenin dura ganama irraa barreessee Karameella. dawwalee fi sagalee qabee Karameella kaasuu akkana diddee hin godhe amma dubbattu. karameella akkana godhe egaa hiriyyaa isii taate lakkoofsa kiyya qabadhu gisee isiin sirraa kaaftetti na dubbisi in gargaara. Warri as jala jirtan namni 2000 kun immoo deematiniin tiktookii muhee ilma baale jedhu ilma baale jedhu riippoortii godhaa viidiyoo sana irraa kaasaa fi hundi keessan haadha qabdanii haadha ilmootiin cootu. Mucaan muhee jedhaniin kun mucaa amma dhiyoo kana ijaarumsa keessa gale ta'itti iyyuu. Ijaarumsa ijaaramanii. Hundi keessanuu deematiniin tiktookii muhee ilma baale jedhu riippoortii godhaafi. Ati mootu karameellaa lakkoofsa kiyya hin qabdaa? Hin qabu. Qabadhu duwwaa duwwaa 20. Nooyedha firii jala kana. Firii wallaahi billahi mucaa kanatti dawwaltee fiddee mucattii sana irraa fuusiftee mucaa galuun ni dinnaan. Tokkoffaa mucaa warra walasheeti. Firiyyee. Walashee miti dhisi walashee miti abboo dhisi mucaan astaghfirullah. Rasaasa galchi mucattiin isa bira jirtii jedha tokko as jala rasaasni kamin? Ni soba biyya biraan jirtu. Rasaasa galchi bira. Rasaasni Waan Dubaay gootan jira eessaan? waan gootan mucayyoo haa gargaaramtu ta gara biraati wallaan dhaqee barbaada mucayyoo ammoo gargaara daa'ima waliin rakkataa jirti jedhana daa'ima ofii ofirraa haa galfattu. Kanaaf wanni isiin of ajjeestu hin jirtu. Maa eessatti Duraan akka laayifii gargaarutti waliin beeynu. Karameellaa lakkoofsa kiyya si ergaanii eegilee intaloon dubbattetti si gargaarraa si galchinaa jedhan jedhiini na dubbisiise ishee. Warri as jala deemtanii dhaggeeffadhu asli warri as jala deemtanii jechuudha warri as jala deemtanii ashqaabbaxanii ashqaabbaxina isii viidiyoo mudhii gadi ofirraa qabdu miti warri viidiyoo qullaa gad lakkifamee of hin ajjeefne isinii galee maaf of ajjeesti. Ajaa'iba qaba uummanni tukkii Laatu godhe. nu ajjeesuu hin qabnu. Maal qullaa maa of hin ajjeesin warri qullaa gad lakkisuu of hin Warri ajjeefne. quba ofitti tumaa fileen Maal of ofitti ajjeesti? eeguun jira rakkoo miti. Rakkoon qabu kun. Jaartii halaalaati bara jarana. Jaartii halaalaati. Warri jechuudha wallaahi laziim dhageeffadhu warri kiyyaa fi warri kiyyaa ramaa of hin Nama ajjeesin dhibbaan isii dura. amma. Guys, asirraa walitti ina kun rakkoo miti. Wal jala deemee deemu baate ina namni quba ofitti tumaatu friendii ofiitti ergaa oola. Kun abbaa mana isiittu viidiyoo argeeran osoo isiin uffata jijjiirachuuf mana keessa deemtu waraabee gadhiise. Ehee noo ure adellam. Maa sheekiif qees illeen hayyuulleen namni kamuu abiyyuu qullaa zinnaa ishiin dura deema maali ehee intina adellam ikko. Asli lakkoofsa kennaa. 0020 jedh, takka takka yeroo afur barreessi jedh. 6 3 Duwwaa duwwaa 6 sadii. 2 5 3 qabatte. Tokko tokko irraa meeqa? Tokko tokko yeroo afur barreessite. Eh, 6 3 6 2 5 3. Okay. Gastii cufiitti ergi. Gastii cufiitti ergi. Gastii cufiitti Kophee ergi. Suleyman jala jirtame asliidha bilbila mucattii ergiif. Shabakaan na seensisuu dide jedhaa jira asli. Bilbila mucattii asliidha ergiif.